garaa nama nyaatti dhiirri si barsiisuuf ofii dhiiga tufte. warra foon dharra'aa raafuu margaa nyaatu warra kaan horsiisaa kaawwan garabbaatu fuudhaa fi heerumaa ganda kaayyeeffate sa'aa namaan horuu itti xiyyeeffate jireenya ofii guutuu baadiyaa godhatee ilmaaf jiraachuu malee jiruusaa dagatee ilma barsiifadhee doktora naa ta'ee namoota dhibaman yaalee waliin gahee na maqaa waamsisee yaalamaa fayyisee yaanni koo galma gahee rabbiin nagarsiise. haati ilma barsiisuuf ta'in taane taatee finna garabbaataa dhalee duddabaattee akka hin beelofne akka ilmi hin yaanne jiruu itti jirtu akka inni hin jiraanne waan manaa qabdurraa ni guduunfitii fi yoo harkaa dhabdellee liqaan ergitii fi eebada abbaa dhiiraa yaa abbaa barataa ilmaa jiruu tolchuuf qorra aduun nyaata qundhoo manaa qabu manaa gadhadhahee garaasaa hidhatee ilma bakkaan gahee ilma barsiifata akka ta'ee dhalawaa dhaalchisuuf dhagaamu qabbu'ee ilma barsiifatu baadiyarraa bahee abdii kutachiisus jireenyi qaalahee ani eenyu gadi jedhee of jabeessee barnoota dhabatuu anaa na rakkise jedhee mucaan haa baratuuf qubaan mallatteessee sadarkaa lammaffaa ilma ofii galmeessee barnoota eegalee ilma abbaa hiyyeessaa abbaarra ni jira dubbisaaf barreessa. yoo barnoota gobee gurra hin micciirree seenaa abbaa isaa cimee hin jijjiirree hirreega baay'isee eda'ee hin hirree beekumsa gadhaabee wallaalummaan cirree na amani ati dukkana galtee kaayoon abbee dheebotu si'iin karattafte ati hin beenne waan warra si dhalee abbaa mirgaa si godhuuf bitaa itti galee ka'eessa gayaaf eegan eessayyuu dhabamee nama saalfachiisaa yoo kudhani qabame albeen qalmaaf kaayan sombachittee taatee hiriyyaan teeceetee ati biraa kuftee rakkoon haadhaaf abbaan siif keessa lufte osoo beekaa jedhan wallaala qixxooftee ta duraa maal wareen amma jabduun dhufte garaa nama nyaatti dhiirri si barsiisuuf ofii dhiiga tufte. maatiin kee dammaqee ati biraa muddee osoo ati raftu ifaajeen bishaan dhudde maali yoo jedhaniin hin kufee saalfatee kan nama qaanessu qabxiin bu'ee himate abbaan luka qullaa qotiyyoo deeffataa re'oota gurguraa kophee itti bitaa jiruu qaalii kanaan mana itti kireessee harree farda fe'aa harcee isaa geessee har'a kufaatiin kee yoo itti himamu gurraayyuu dhageetti waan itti dhagahamu. yoo hiriyyoonni kee qabxii afur cuftee kaayoo galmaan gayuuf barnoota itti fuftee maatii gammachiiftee biyya abdachiiftee garaan dhalaa maal jedha kabaataa si guddise kan daakee si nyaachisuuf dhagaan harka luqqise harka keessa laalaa irraa nyaattu yaadatta ofii zayita nyaataa si'iif dhadhaa laata siif jecha harka faltiin balfine luka qoreen sodaanne garaa karatti deebitaa takkaa itti yaanne arjaa waan qaburraa sii kennuun hifanne osoo siif miidhamuu miidhameen himanne ilmi kee hin kufee harmeen tee dhageettee mardhumaan socho'ee siif kokkeen rakkate anaa nyaatu harmee ilmaaf lubbuu dhabda haadhateetiin maal jetta gurbaa deebii qabda. yoo namni baratee biyyasaa hoogganu furtuutti kennanii waajjira ofii banu gaaf bartusiin gallee mul'anni inni boruu sheena'uun keenafuu gaaf tokko yoo maruu wanti haadhaaf abbaan wal jala fiiganii ilmaan barsiisaniif xinsammuu eeganii barnootuma dhabaaf waan dhabne beekanii. kanaaf manbarnootaa ilmatti akeekanii waan ofii dadhaban ilmaan dhaalchisanii qalamaaf dabtara duddabbaachisanii miiliyoona keessaa oromoon baratte dudubbataa jirtii mataa ol qabattee dirqama isaa bayaa mirga ofii eegaa beekumsa gadhaabii wallaalumti deega oromoo dachii ta'e irratti horteen kee horanii hormaata ajaa'ibaa daa'aa daa'immanii biyyaaf ala jiru kumaaf kitilaanii qanani'uus baatu maqaansaa qananii horsiisaan beekamna horsiisa loowwanii callaa irraa galchuuf dheeda wal dhoorganii lafti lafaan jirtu misooma dachaanee beekumsa dhaalaa irraa barnootatti yaanee.
yoo baay'inaan qabnaa humna dargaggeessaa qonnaan eebbifamee bishaan nu jallisa ogeeyyiin arganne barnootaan deeggarsa dacheen kee qotamnaan waan hunda magarsa joolleen tee barattee albuuda kee baaftee waan duraan nuccufe hijaabarraa kaaftee irree tokkoon kaatee saba ol taasiftee qixxee fayyadamuu yoo mirkaneessite hojiin nama keetii beekumsaan deeggaramee gaafa waa hojjetus gareen ijaaramee galma ni ga'ama wanti itti yaadame xumuramuun oolu wanti eegalame. wanti sirreeffamu xiyyeeffannoon laallamu yoo xiqqoo baratan ana isa caalaa ati biyya jirtaa ani biyya alaa barnoonni itti fufaa walaloon koo dhume akka qara sibiilaa jechi dhufnaan gungume anarsooma dubbadhaa arsiin hayyummaa beetti dhiltee dhinnaa hobbayaa nagoo nagayatti barreessee kan isinii dhiyeesse barreessaa Jibriil Huseenii.